na arrabsitanis warra manaa fi abdataa waliin hin feene yaani nuun gammanne jechuu isaan. Sa? Maaliif ammoo gaafadhu? Midire amma isaan maal beekamaa waan Sababni maali? Mungkin ni hinaafan. Haa. Mungkin ni hinaafan. Dhalaadhuma dhiira. Yaani bas dhiiraa fi dhalaanis Bas komantii. dhalaatu hedduu hinaafu. Aywa. Dhalaan ni hinaafu. Hinaafin abdataan kiyya. Abdataan kiyya fudhadhee hin jira. Akka fedhe ta'us fudhadhee hin jira. Abbaan fedhe na harkaa baasuu hin danda'u. Kanaa khalaas eega kiyya ta'e. Aywa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota bal'ootuu bal'ootuu asitti isinii argamti. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya salaamtaan teenya to'anna irraa kaatu isin biraa geessu isiniin jenna. Akkuma agartan arraan tana viidiyoo haaraan isinii deebinaa anaa fi eenyu hedduu takka viidiyoo hojii isin waraabnu takkuma takka hojii waraabna. Bas hedduu takka arraan tana viidiyoo kana hojii waraabna jenneeni asitti bal'ootuu biratti argamna. Mee salaamtiin salaamtu nama. Min salaam. Salaamadhu kaa nama kee anumaa si salaama silaa atii salaamuu qaba bar dura. Ah, dinaafit fakkaata. Salaami. Laa hordoftoota keetiif bal'ootuuf ja'a. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa. Kalaas. Dubbadhu haa. Bakka jirtan nagee isinitti haa ta'u har'aan tana viidiyoo ajaa'ibaa isinii qabannee dhufne. Viidiyoon tun gaataa isin gammachiiftu jeetii yaada. Iddoo takka bal'oon kaamera irraan kaanfatti ammaa gana kaameraan walii galuu hin geenye hedduu takka kaanfatti. Bas arraan tana viidiyoon arraa kun haa akkamii yoo jettan hedduu takka isin galatoomfachuuf bal'oon asitti argamte arraan tana. Mee arra kaameraa duubatti akka godhatu silaa agartanii. Mee kaameruma naa kaa'i na duraa hiqi jetti. Anaatu hojii haasawa. Amma kaameraa duratti laala akkuma jirtu laala. Akkuma jirtu laalaadha. Samii maal allaal? Samii maal allaal? Akkasii hordoftootaa fi kabajamtoota keenya bal'oon hedduu takka isin galatoonfachuuf asitti argamti arraan tana maaliif wallahi hedduu takka gammachiistanii hedduu takka subscribe illee maasha Allah viidiyoo takkaan 1000 geessanii viidiyoo lammaffaanis 2000 gahee fi akkasitti deemu jiraaf insha Allah abdiin qabe viidiyoo kanaanis akka za'aan deemee fi za'aan guutamee seera YouTube banuuf godhuu ni dandeessanii ja'a abdiin isinirraa qaba sanumaaf isin galatoommachuuf arraan tan asitti argamte. Isin galatoonfachuuf jin. Isin galatoonfachuuf akkasuma haa. Yaani bas sirriitti hin jenne. Akka afaan Oromoo akkana na barsiise. Isin galatoonfachuuf galatoonfachuuf. Akkasii hordoftootaa fi kabajamtoota keenya. Hedduu takka naa galatoomaan isinin jaa. Warri koomentii babbareedduu naa barreessitaniis warri naa arrabsitanillee. Wallahi dhugaa dhugaa yoo feetan koomentii keessan akka isiin itti dubbiftu yaa agartanii. Maasha Allah koomentii jala teessee takka takkaan takka takkaan takka takkaan akkanatti dabarsite. Ani hedduu takka illee akkasitti jalan deemu koomentii keessan waan dubbisa ammoo akkasitti jala deemee jala deddeemee hin lallaaqu beektanii isin jala deemteeti ka galatoom jettees galatoom jetteeni laayikii fi waan ni gootee fi akkasitti gammaddee isin jala Garuu deddeemti. kana gammachiise gammachiisuu hin qabu yaani gammachiisuu hin qabu. Gammachiisuudhaaf kana gammachiise abdiin qaba akkaan isaan gammachiisu yaani. Mee maal jettaan mee warra itti koomentii bareedaa sii katabe. Warra komentii babbareedaa naa katabe wallahi hedduu takka galatoomaa hedduu takkaan isin jaaladha. Akkuma isin naaf eegdataa waliin nu jaalattan san waliin nu feetan san sanis hedduu takka isin fadha. Naaf galatoomaa bakka jirtanitti nagee isinitti haa ta'u. Warri kun na arrabsitanillee galatoomaa isinillee bas haa Aywa, isinii isaan ta'u. hundinuu haa galatoman. Galatoomaadha. Warra na arrabsitanis warra manaa fi abdataa waliin hin feene yaani nuun gammanne jechuu isaan. Sa? Maaliif ammoo gaafadhu? Midire amma isaan maal beekamaa waan Sababni maali? Mungkin ni hinaafan. Haa. Mungkin ni hinaafan. Dhalaadhuma dhiira. Yaani bas dhiiraa fi dhalaanis Bas komentii. dhalaatu hedduu hinaafu. Aywa. Dhalaan ni hinaafu. Hinaafin abdataan kiyya. Abdataan kiyya fudhadhee hin jira. Akka fedhe ta'us fudhadhee hin jira. Abbaan fedhe na harkaa baasuu hin danda'u. Kanaa khalaas eega kiyya ta'e. Aywa. Akkas jettaani. Aywa. Koomantii hanga feetan katabaa jeen arraba. Akka fedhanitti laal gabatee guutuu haa barreessaa oolanii. Wallaahi. Wallahi irraan dalagu nama irraa dalaguu miti. Aa mishii abdataa harkannaan nama isin irraa dalaguu miti. Oo. Garuu warri komentii babbareedduu naa barreessu wallahi galatooma hedduu takkaan isin jaaladha jaalala onnee irraa kaatee hedduu takkaan isin jaaladha. Naaf jiraadha hedduu takka wallahi hedduu takka kalaas na gammachiiftanii rabbi isin Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya akkuma dhageessan maasha Allah bal'oon ani an duraan nama ani yuutuubaroonni haarii oguu namni yuutuuba eegale namni oguu jalatti nama nama waan jedhe ni aareeti koomentii jala deema ammoo maasha Allah bal'oon takka irraan dalagu jette waan fedhan haa barreessanii ammoo irra hedduun isaanii warra isii jaalatee warreen nu lamaaniinis nu lamaan waliin nu jaalate. Maasha Allah, Balloo fi Abdataa walirraa ni toltan warreen jettaniis hundi keessanuu Walumaa tollaa. Galatoomaa, galatooma. Walirraa tollu jira. Illaa walirraa Akka tola. jedhee walirraa tolla wallahi. Warri walirraa. Naaf jiraadha wallahi, hedduu takka. Afrikaa. Hummanni nuu jaanii jiranii bara. Abi amma haaree viidiyoo kana jalatti warrirraa toltanii Abdataa fi Balloo meeja'a isin hundinuu Abdataa fi Balloo walirraa toltanii. Warri walirraa hin toltanii Abdataa fi Balloon jee komantii nu barreessitan, warra yaanii hinaaffaa teenya qabu, warra nu hin jaallanne. Aywa. Warri ammoo komantii babbareedduu nu barreessitan, warra dhugaan nu jaalatu, warra dhugaadhaan nu hordofu jirtanii. Nutis Hedduu takka hangasuma isin jaallannu jaallanna. tulleen, hedduu takka jaallanna. Wallahi hedduu takka isin jaallanna. Hedduu takkaan isin galatoonfadhaan illeen. Wallahi komantiin teessan bas na gammachiiftee jirti. Nama takka takkaan ni jiraame haa, nama tuttuqu haa, Oromoo ni beektanii. Saniifuu bas Haasida, komantiin haasida, takka Oromoon takka jedhin. Yaani Haasida. Haasiduma addunyaa Aywa, kanarra. haasidume. Haasidumaa jira. Ka Aywa, gammachuu namaa haasida. kanan feene. Namni tokko yoo gammachuu as bahe, gammachuma kee takkaa hunfadhu. Akkuma si gaddisiisee sa'aa 24 ati gadda keessa teessee imimmaan booftee, akkasumatti iyyitee, akkasumatti maraatummaa fi waanuma dubbuma gaddaatiin as baatu fadha. Taraa takka yoo ati dubbii gammachuutiin as baattee, yookiin haflaa godhattee, yookiin gammachuu takkasii mataama jiruu fi ishii gammachuu takka keessa jiru yoo si arke, khalaas, haasida kun haasida koomantii jala seeneetuma yaa Hinaafa akkana qaba yaa yaani. akkana yaa akkana sin jedha. Yoo si humaan jidduun jiru baro yoo fedhes waliin beeynu, inni social media irra na beeka, anis hordoftoota keenya jedheetumaan viidiyoo gadhiisa. Sanumaa fi bas haasida dhufeetuma yoo fedhes haasiduma saahiba kee taheeti, haasiduma saahiba kee taheeti, saahibuma kee Aywa. ka wal jibbitan faa yookiin ka si jibbu haasiduma tahe akkaawuntii yookiin waan hisaaba biraa banate, maqaa biraatiin banate, koomantii si seenee si arrabsa. Namuma si haasidan. Tamaam. Bas takka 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 akkanatti shaaraa takka nurraan Nu sossoostan. arrabsaniis, nu arrabsa baatanis La ammoo faayidaan laal, qabu nu warri faayidaan qabu. warri nu arrabsu jiru ammoo lamaa sadii bar koomantii. Aywa, lama sadii, lama sadeen sanuu akkuma isaan gammadetti isaan maaliif nu gammaduu dhabne? Wanni na dhibe maaliif nu gammadeen isaan garuu nu arrabsanii san nama irraa dalaguu miti beektanii. Yoo arrabsatanii nama irraa dalagee koomantii keessan jala deemu yoo tahellee aadiidha arrabsa, ammoo nuti irraan dalagnullee jalaas hin deemnu. Uummanni haa warri na gammachiiftan Akkana wallahi jedhu. Hedduu takka hedduu. I love you jeen akkana. Atu itti khalaas ni. Ja'een kaatis. I love you. Akkana ja'een. Isin jaaladha. Akkana ja'een. You I love you, I love you, hedduu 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 I hedduu love hedduu hedduu you. takka isin jaalanna, wallahi hedduu takka isin jaalanna. Insha Allah bal'inaan walitti deebina. Viidiyoon kuni waa xiqqishuma haasawa galatoom isin galatoonfachuuf bal'oon viidiyoo kana ni waraabnaan jette. Waa xiqqishoo hordoftootni na gammachiisanii koomentii jalattis waan subscribe naa godhaniif jecha hedduu takka naa galatooma je'eeniiti viidiyoo waraaba jetteeti viidiyoo kanas isinii waraabne. Har'a karaa keessan dhufe sanumaafuu hedduu takka galatoomaa warri na gammachiiftanii. Ayileen akkasumatti isin gammachiisuudhaaf abdii qaba. Mee warri naa fi Nama hedduu abdataa waliin jaalatu viidiyoo kana jalatti Hedduu koomentii naa hedduu takka barreessaadha. Hedduu takka isin gammachiiste, akkasitti jaalattanii akkasitti isiis guddistan, isin bichaa isin Ma jaalachuu gammachiisne. qabdanii waan namaa gaara keessaa qabee Isin tolchee minni. isin bichaa isin gammachiisne, anis na gammachiistee hedduu takka. Nama hedduu isiin namuma gammachiisuu feeti. Tamam, nama gadda keessa jiruu fi nama hundaahu nama itti rakkate rakkoo hin feetu. Maashaallah, isiin akkuma xabi'aa isiitti akkumaan arkettu, maashaallah, bal'oon nama gammachuu namaa barbaadu. Namni tokko yoo isii biratti gaddee yookiin waa tahe cinaa dhaabbattee ni gargaarte abdiin qaba. Maaliif yoo jettani, waan ija tiyyaan arke, waan amala siitti irraa baradhe, bal'oon nama xabi'aa siittis beekeetiin jira. Nama gadda namaa hin feetu. Gammachuu namaa feeti. Saniif isiniis jaalattanii. Wallahi wallahi, hedduu takka aan ifii rakkadhee namni gammaduun fadha bas. Ayi. Maaliif akkasii Rabbiin xabi'aa akkasii naa hanne. Galatoomi. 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 Akkasii hordoftootaa fi kabajamtoota keenya, haasawaa sirriitti hin dheereessinu viidiyoo kana keessatti. Insha Allah bal'inaan viidiyoo biraatii fi waa hedduu Waan ajaa'ibaa waan isin isinii gammachiisan deebinaa. ta'uu isin Isinii gammaddanii deebinaa. wooma isin gammaddanii isin dhufe insha Allah. Insha Allah, insha Allah, Abdiin insha Allah. eeggadhaadhaan illeen akka nu hordoftan abdiin isinirraa qaba. Akka isin na gammachiiftan kanatti Rabbiin isin haa gammachiisu. Isinillee illeen akka isin gammachiisu abdiin qabaa. Akkasii hordoftootaa fi kabajamtoota keenya, galatoomaadhaan warreen ilaa asitti nu daawwattan. Insha Allah viidiyoo biraatiin walitti isinii deebina. Insha Allah haasawa biraatiif waa hedduu diraamallee qopheessinee jirra. Diraama hojii dalagnes insha Allah gadhiisuuf qophiidha. Waa hedduu waa hedduu qopheessinee jirra. Isinis waan isinii dalagnu yoo feetan, viidiyoolee isinii daddaleen yoo feetan, koomentii jalatti nu barreessaadha. Inshaa Allah inshaa Allah inshaa Allah viidiyoo biraatti hanga walitti deebinutti. Assalaamu alaikum. Waraamatullaahi wabarakaatu.